torban dabree hoogganoonni keenya magaalaa an itti maaddeeffadhee isin itumsaa ture yeroo dhufanitti muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed galatanatti kennatan. Qotusullee osoo hin ta'ee jiru xiqqo qaamaan waan irra yebbuu ta'eef dursa waan naa kennaniif animmoo har'a hangafni keenya pirezidantiin keenya obbo Lammaa Magarsaa na dura osoo hin dubbadu jechuudhaan idaa Abiy Ahmed na bira kaayate isaatti dabarsuun barbaada. Pirezidant Lammaa Magarsaa eega waliin dhaggeeffanne boodan walitti deebi'a. Pirezidant Lammaa gamana nuu dhiyaatu. Ulfaadhaa, fayyaataa, ilmaan Oromoo, keessummoon xinnaa guddaan ayyaana seena qabeessa kanarratti argamtan hundi keessan baga gammaddan baga waliin gammanne isiniin jechuun barbaada. Akkasumas ilmaan Oromoo qabsoo saba keessaniif jecha biyya keessanii baatanii bara dheeraadhaaf biyya hambaa turtan baga guyyaa har'aa biyya abbaa keessaniitti deebitan jechuun hin barbaada. Akkasumas Jawaar. Jawaar daayireektara OMN qofa otoo hin ta'in ilma Oromoo qabsaa Oromoo isin fuulduratti ganaa baay'ee daballa. Jawaar Mahammadiif hundaa ol hunda caalaa jaalala obbolummaa isaaf qabu isin fuulduratti ibsuufiin barbaada. Akkasumas OMN'n qabsaa saba Oromooti miidiyaa qofa miti. Kanaaf qabsoo saba Oromoo keessatti hirmaate gumaacha guddaa taasisaa ture waan ta'eef kanarraan geenyu kana keessatti gumaacha inni taasiseef carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Akkasumas raayyaa qabsoo Oromoo kan taatan qeerroon Oromoo qabsaa'onni Oromoo guutuun qabsoo saba keessaniif taasistanii barii har'aa kana arguu keenyaaf warri gumaachitan hundaa galata qabdu waan ta'eef ammas irra deebi'ee baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Oromiyaa miidiyaa neetwoorki hojii guddaa hojjetaa turee jira. Har'ammoo injifannoo sabni keenya argate ifa sabni keenya argate irruma caalaa ifni har'a argame kun akka hin dukkanoofne akka hin dhaamne gochuudhaaf saba keenya gara bilisummaa olaanaatti gara badhaadhinaatti geessuudhaaf miidiyaalee Oromiyaaf miidiyaalee kaan waliin nutti ida'amee har'arraa eegalee qabsoo biyya keessaa nu waliin eegaluudhaaf nutti makamee jira waan ta'eef
baganagan uftani echun barbada kanatan sudan garafula duratis akuma kale sawalin calqabne karawalin imalu egal galman gahudaf walin akahojennu ammas abdi gudda abdi gutun qaba kanatan sudan charra kanati gargarame kesuma qerof qarren oromo raya sabake sani tatani raya qabso oromo tatani bilisumma kanan ifa kanan bari kanan akkaqqabnu akki sabike nyaqqabu gumacha gudda tasisa turtani jirtu tasisa turre jirra injifanno argachun waan gudda tok sababin isaas injifannon kun bu'aan kun akka salphaatti kan dhufe ton ta'in wareega maqaalii lubbuu ilmaan oromootiin kan dhufe waan ta'eef injifannoo argachuun olitti injifannoo bulfachuun injifannoo kunuunfachuun injifannoo gabbifachuun qabsoo guddaa gaafata. Kanaafiyyuu qeerroon raayyaa saba Oromoo dhaamsi guddaan har'a isinii dhaamu. Kalees gabrummaa jibbuudhaan nuti cancala nutti liugamamee ture afaan keenya keessaa baasuudhaaf diddaadhaan bara hamba kana keessatti mormii gaggeessaa turree jirra. Mormiidhaan deemaa dhufnee sadarkaa kanarra geenyee jirra. Mormiin keenyas firii bu'aa argamsiisee jira. Kun tooftaa qabsoo kaleessa qabannee deemne sadarkaa kanaan kan nu ga'e waan ta'eef kan dagatamu miti. Qabsoon dhalootaa dhalootatti darba itti fufa dhuman qabu waan ta'eef qabsoon immoo tooftaa fi mala adda addaa dhaamma sakamuutu irra jiraata waan ta'eef kales mormiidhaan as geenye yoo ta'ellee mormiin keenya qabsoon mormii keenyaa bu'aa kan nu argamsiise yoo ta'ellee hammaan booda irraa eegallee qabsoon keenya kan ta'uu qabu mormii qofatu hin ta'in Oromiyaa ijaaruu, Oromiyaa guddisuu, Oromiyaa misoomsuun ergama keenya guddaa ta'uutu irra jiraata. Kanaafiyyuu xobbeen Oromoo, qeerroon Oromoo meeqa lubbuutti kafalanii jiru yeroo hunda isaan yaadanna. Itti dafqetanii, itti dhamaatanii, itti rakkannee jirra waan ta'eef akka duuba nu jalaa hin deebine qabannee qeerroon keenya qabsoo ittaanu qabsoo Oromiyaa ijaaruu fi biyya ijaaruu irratti xiyyeeffannee hojjechuun dirqama keenya isa guddaadha. Lammaffaa dhaamsi koonni lammaffaa mootummaan naannoo Oromiyaa fi dhaabni mootummaa kana hoogganu waggaa lamaan har'aa laftiif samiin nutti dukkanaa'ee Oromiyaan imimmaaniin Oromiyaan imimmaaniif dhiigaan yeroo faalamte sana keessatti abdii hin kutannu abdii qabna. Warra nutti dhihaa jiru otoo hin ta'in nuti warra nu bari'aa jiru jennee waadaa walii galle. Waadaan keenya lafa hin buune dhugumaan warra nutti dukkanaa jiru otoo hin ta'in warra nu ifaa jiru warra barii barraaqatti ba'aa jiru har'allee olaalle. Kanaaf siyaasa biyya keenyaa keessatti siyaasni biyya keenyaa summii ta'ee ilmaan Oromoo qabsaa'ota Oromoo hedduu nyaatee jira, gatii kaffalchiisee jira. Nuti ilmaan Oromoo seenaa siyaasaa, aadaa siyaasaa biyya keenyaa geeddaruun nurra jiraata jennee ummata keenyaaf akkuma waadaa galle
Oggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa Oromoo bittinnaa'ee fi Oromoo faca'e walitti qabuun dirqama keenya jennee akkuma waadaa galle walitti qabaa jirra. Saba Oromoo qofa otoo hin ta'in jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo hunda, hayyoota Oromoo hunda walitti qabaa jirra, tokkoomsaa jirra. Abadan ammaan booda siyaasni ilmaan Oromoo gidduutti summii ta'ee nun nyaatu, walin nyaannu, walin balleessinu. Abadan biyya keenya keessatti siyaasni summii ta'ee biyya keenya keessatti nuti qabsaa'onni ilmaan Oromoo qaroon har'a jirru siyaasa aadaadhaan hin gaggeessinu, siyaasa duubatti afaan gaggeessinu. Akka biyyoota ammayyoomanii nus ammayyoomne, ammaan booda garaagarummaa keenya dandeenye siyaasa jibbiinsaa keessaa baanee tokko taane wal gargaarree waliin hojjenna. Kanaaf nuti uummata kana fuuldura buunee warri qabsoo kana hoogganaa jirru waadaa keenya kaleessaan nyaannu. Oromoo tokkoomsina, jaarmiyaalee Oromoo, siyaasa Oromoo tokkoomsina, ilmaan Oromoo tokkoomsina. Kana gochuudhaaf dirqama lammummaa keenya hin baana jedhee tan abdadha. Kanatti aansuudhaan dhaamsin ani jaarmiyaalee siyaasa Oromoodhaaf dabarsuu barbaadu, karaa fagoo deemne qe'ee keessanitti, biyya abbaa keessanitti galaati waliin hojjenne, hojjennu adda wal qoonne, bittinnoofne Oromiyaan gabaa daldala siyaasaa akka isheen taatuuf miti. Irruma caalaa tokko taanee Oromiyaa cimsuudhaaf, Oromummaa cimsuudhaaf, Oromoo cimsuudhaaf. Kanaaf jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo hundi hangamuu yoo ta'e, tokkoof tokko yoo ta'uu baannellee tokkummaa qabaachuun dirqama keenya. Sababiin isaas qabsoo saba Oromoo cimsuu irratti, qabsoo saba Oromoo aangessuu irratti karaa tarsiimaa ta'een qabsoo saba Oromoo fulla'aa taasisuu irratti tokkoof tokko taane hojjechuun dirqama keenya. Yoo kana ta'uu baate uummanni Oromoo miliyoona 40 miliyoona 50 Oromoo miliyoona 50 ta'uun Oromoo hoogganuudhaaf paartii siyaasaa 50 qabaachuun nurra hin jiraatu. Sababiin isaas Oromootu miliyoona 50 malee saba tokko Oromoodhannis waan ta'eef gar tokkotti dhufnee humna cimaa bu'uura ta'u wal gargaaree qabsoo kana utubee ammaan booda bilisummaan arganne duubatti akka hin deebine taasisne hojjechuunii fi waan hojjennu hundaarratti itti gaafatamummaa olaanaaf of eeggannoo guddaadhaan hojjechuun dirqama keenyadha. Sababiin isaas har'a walitti qabamuun keenya injifannoo tokko ta'e illee haalli keessa jirru nu hubachuu dadhabne, adda facaana adda baane yoo taane sagal taatee baddee saglanuu wal badde akkan taane kana bishinaan hubachuun dirqama hoggantoota siyaasa Oromooti jedhee tan yaada. Sababiin isaas maaliif waa'ee tokkummaa hawwina? Maaliif waa'ee tokkummaa lallabna? Rakkoon keenya guddaan, dhukkubni keenya guddaan, summii guddaan gabrummaadhaaf nu saaxile isa waan ta'eedhaafi. Har
haqa dhugaa jirtu ilmaan Oromoo qeerroon Oromoo waan nu hubachuu qabnu. Diinonni keenya halagaan kan nu dhahaa ture kan nu waraanaa ture harka isaatiin miti harka keenyaan deebisee numaan deebisee nu dhahaa ture. Abadan ammaan booda harka keenyaan deebisnee of hin dhoofnu. Kanaaf iyyuu ummanni keenya tokkoomee filannoo yaadaa qabaatee gara dimokiraasiitti cehee qabsoon keenya abbaa irrummaa diinagdee saba kanaaf fiduudhaaf waan ta'eef sun akka inni dhugoomuu danda'u gara sanatti cehuudhaaf hundi keenya wal gargaarree waliin hojjechuun murteessaadha. Barbaachisaadha har'anuuf. Kanaaf iyyuu kaleessa gamaa gamana dhaabbannee baay'ee wal faarsaa turree jirra wal arrabsaa turree yoon jedhin bareedu waan ta'eef. Har'a har'aa waliin gaarreeffan nuti doofa miti nuti jaamaa miti nuti wallaalaa miti warra nu galeeru warra waa hunda beeknu. Kanani dhama'aa jiru saba Oromoofi. Kan Jawaar dhama'aa jiru saba Oromoofi. Kana baruun dirqama, kana baruun hayyummaadha, kana baruun kana beekuun qaroomina. Qaroomina kanaan qabsoo keenya karaa tarsiimaa ta'een wal gargaarree wal deeggarree dargaggoonni Oromoo nuti fuuldura keessan jirru obboleessa keenya Jawaar dabalatee kaan dabalannee qabsoon ummata keenya duraan dursinee qabsoon tokkummaan saba Oromoo ija godhachuu jalqabde kun akka isheen hin dhaamne waardiyyaa taanee dhaabbannee eeguu. Lammaffaa qabsoon keenya qabsoo torban tokkoo qabsoo ji'a tokkoo cidha yeroo tokkoo miti karaa dheeraa qabna. Karaa kanarratti gufannee dadhabnee akkan dhaabbanne bishinaan wal hubannaadhaan beekumsaan wal gargaarree tarsiimoo cimaa qabannee wal gargaarree hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef qeerroon Oromoo hundi keenya dargaggoonni Oromoo hundi keenya qabsaa'onni Oromoo walumaa gala raayyaan qabsoo Oromoo keessa jirru hundi keenya wal qabannee wal dhaggeeffachaa wal hubachaa bishinaan qabsoo asiin geenye kana fuulduratti fuunee haa deemnu jedha. Ulfaadhaa fayyaataa. Hayyee kun jaala keessan ka qabsooti. Kompiitaraan bara Oromoo first bitee OMN ittiin jaarree odeeffannoo keessa hunda ittiin dabarsaa tureedha. Har'a wal'aansoo san injifannoodhaan xumurree biyyattis waan galleef anis nama nagayaa ta'uu kiyya mirkaneessuu waan hin barbaaduuf. Taantii kiyya faana akka mallattoo nagayaa obbolummaa fi oromummaatitti pirezidaantii keenyatti dabarsee kan nu barbaada. Akka inni na waa kanne immoo abbaan gadaa dhufee narraa fuudhee akka kan nuuf hin gaafanne abbaa gadaa bayyanaa hootti.
Meyab makam. Computer kunis museum ijar tani kesa ka khayat tani abdi kab.